Joya harga fura da wato ta dage fata ta kenya kun media kesan egale kesan kanke show kanke show turban turban in tora facebook youtube in kanesan bragesu saganta gin gil cha ti gin gil chan kenya harra marsa sadafa waga kana baraku mala mabdi demi sadafa saganta gin gil cha guya harra kabate kanesan ibdiat jeranal tichi kesan kun atalen kessen habta mulamut kanen saganta kenya farataten youtube channel ikanqe show subscribe pigochun matik anqe show tdebelama irga kenya guya harra kessas wayo hubatten hiriota kessani rapsun degetina haga tumura saganta kenya nuwelin turan afirra ken yero hundati total da gefo to da kenya sagan tagin gilcha torban torban in kabanne sinif dia no ka wagga kana kan torban kana kuta sadafas sponsor gochun kanu cina da batte gobana and associate ujin kenya mirgma miltot kenya tif amanamu mala falmoda mutanno wagga ditema olqam gobana and associate dimot sira kana kbalat iyara bala konkolata dimmi migrationi dimmaati dimma sira kamurra tajajilni kennina waajiri kenyinni mummin St. Paul Minnesota yomutau waajiri kenyinni daminimmo Charlotte North Carolina gubana and associate furara kin sira kessanit lakkofsi bilbila tok sadde sadde saddeet gubana shan yukan tok sadde sadde saddeet afur jallam soddomi jadid demishan websiting kin gubanalaw.com gobana and associate saganta kenya gingilcha marsa sadafa torban kana wagga kana sponsor gotani fiska bajaful fina gudasani fkamna hawasni kenya biya america magala fetan state fetan kesa jiratan imma sera yo qabatan gorsa sera yo barbadan biya america kesa afan kesan afan oromotin tajajila argatu bala tiyara bala konkolata imma mati imma immigration imma yakaka mifiyu gobana and associate la copse bilbila tokosa desa desa det gobana 5 you kiss to cause a desa desa det afur jala maso domi ja de demission governor and associate baratu gingilcha baratu gingilcha baratu gingilcha dawa tota da gefo tota kenya saganta kenya gingilcha kuta sadafa torban kana ka wagga kana sine frode du fera torban darbe gingilcha ke yakuta lamma fa ke satwada isine galen ture imalaf garabiya turki magala istanbul aken rastate mabarede du fejira doktoroto oromo lama achitti argen du bisejira doktorodni oromo bilisan ummata sani sabasani tajajila jiran namuta baaye tu jira hawasa bareda hawasa cima hawasa tokuma qaba hawasa jalala qabu jira asumranelle simanna nafgotanif gegesa nafgotanis hawasi oromo magala istanbul utune singalate fatindar bumbar badu horabula ulfada nasinjira kenna ke sanittis wanundati baaye gamadenjira igana mota kenya baaye tu wallansa addadati biye turki magala istanbulin naka gafa accirakan afan waldalu rankanke rakko addadatu namamudata analle namudate be ka wantef rakko namudate kun namabra akkan himudannefan saganta kana sinif qopes doktorota ero oromo lama magala sanatti baratani biye sanatti baratani achuma hospitala motumma ke saojitani ise cinatti mo sabasani tajajila jiran isinif dubise doktor taadaf doktor nasruddin worroni biye sanadaku daf saganta qabden wallan safato wan addada ilkam barechifachu ijabarechifachu rifensa dabsefachu wan barbadani daka oto milake sanin socho sindragaru video kana sirritti dagge fadda yo video kan dagge fattan rakko gara fulu durati sin kakkabuf de mujala baudan desu doktoron harra anisini dubisukun doktor taadaf doktor nasruddin warabiye sanatti barate motumma biye sanata jajila jiranira sanatinatimmo hawasa kenya tajajulu barbadna iran namota baaje tu gafachi dakan rakko ni samudata biyisun afan inglishin bekan afan oromon bekan afan amarifan bekan horidu wangatin qabu namaqabachun baaje barbaachi sada kana oromonimmo ayana qabeesa nama achi qabdu namota keesantu jira oto gama sanatti hinde mindura dubbisa wajjin haasa wan baaje rahubadda ofopesa daqa
mais kallati dum manen garaga fif debi ko tide mu barbada docteur taha baganagan uftani gama qanqe shewti mu gingilchat sinin jeru mais docteur taha ga namota bayetu biyaddarra gama kesan dufa mi namon dufan kuni tajajila akamakami argachu daf dufu gara turki akuma bekamu turki kesati tajajil gosogosa to kenama kanin kesa mo kesatu kabiye kenna kesatin kennam ne yokana mo biyota westerni ke sat osuma kennamu sabab adda addate fakkenna yeroon beellama irra deera turra kan ka'e yokani mo gatin biye sani madalawa ta uda burra kan ka'e sabab adda addate irra kan ka'e namni turki ni dufa akka fakkenna ti yokasne walhormata rakkina walhormata walqabate salla menirra tu kabal dinamu mudatu yeccu dirra tiste dubarti rattis rakkina yokan dibewan wol hormatan wol qabat ilaljise dukusata hedutu biyake salle biyala ralle ba yedufa biyala yojen harki calu western europe fi usa fi canada jechukiya darbe darbe australia fi new zealand nanu kanin ralle fi santoni tokoko kadufan nijiru tokokana habramo aesthetics yojenu ba yeballara asjala plastic surgery tujira reconstructive surgery tujira genital aesthetics tujira hair transplantation tujira dental aesthetics tujira aesthetics in kesatu la costo coverira il canista he retensi genital aesthetics dira fi dubartista he kunini yo aesthetics isa kenne sadarka to coverira hanga yona kambira mo medicala yala gusagaragara fakkenna fiala oncology wol qabate cancer wol qabate kesattu ka dubartiyo fudanne breast cn by a by ata dir prostate cn by a by ata akasuma tumarin samu nervous system wol qabate akasuma orthopedic oncology inille hangana injedamu by eda wol magalatti kezin oncology age group yolera kase hanga gudda bae ni argama nam heddu tulle fakana kabira ammo wanti kezi dan oncology wol qabate nam ne heddu as duhu fi kesatu wor bi yajiru technology bi Ethiopia jiru as Ethiopia as Turki jiru Ethiopia hinjiru lamata ammo hankin ogeyille qamna bi yakenatti yaalli kun immoo yaala rakasaallee miti yaala salphaallee miti yaala yeroo dheeraa fudhatullee yaala namni tokko namni lama dalaguu miti yaala tiimii barbaachisu tiimii akkanaa kana immoo bakka hundatti argatuun ni ulfaata I think sababa kanaafi achirraa ka'anii dhufan jedhee yaada. Hayyee baay'ee galatoomi Doktor Taha mee Doktor Nasiruddin asirratti wanta itti dabaltu qabda? Gara biyya keenyaa irraa namni keeja akkamiitti dhufa jennee olaalle. Organ transplanting biya kennatti durni godama ture I think kanaf jecha diko yero daf jecha dabate ture wan amma himbeku irra caala organ transplant daf biya kana filata jira namni kenna organ transplant yo jennu haga matitte sedetti godama jiru kidney fi kale jijiru akkasumas liver transplant tiru transplanting kunille biya kanatti sirritti godhamaa teknolojiinille baay'ee moderniidha recovery timeinille gabaabaadha qorichoonni transplantii booda fayyadaman kunille accessiin qorichoota kanaa baay'ee waan jiruuf jecha namni keenya yeroo baay'ee biyya kana dhufeeti transplaanti ta'a kanarrattillee tajaajila gahaa kennaa jirra. Hayyee baay'ee galatoomaa ulfaadha. Transplantation jechuun maal jechuudha? Akkamitti immoo dalagama? Transplantationiin solid organ kan jedhamu kan akka kunoo tiruu kan akka kalee kunniin biyya kana keessatti baay'inaan dalagama. Keessattuu success rate kalee yoo fudhanne baay'ee bal'aadha. Nu ammoo organ transplantationii irratti muuxannoollee qabna akkasumas biyya kanatti akkam seeta namni tokko organ donor illee ta'uuf akkasumas receiver illee ta'uuf medikaalii fi ta'uu qofa odoo hin ta'in ethics commissionii jira fakkeenyaaf amma nuyi member ethics commissioniiti Dr. Nasiruddin keessattu komitee san keessa jira peshantiin tokko nama kalee isaa kennu qofa qabatee dhufeef kalee isaa jijjiiruu hin danda'u
دكتور أرجمي في هوسبيتال أرجمي جيجيرو هندندو أولا غالي تجرا أما كيساتو نمني كينا وني إردت إيه فتوك أبو أولا غالي سنين أولا غالي سنين يو نو كونتاكتي قولاني تنين كانو غافتان تاتي كيساتو دكتور نصر الدين واي أورغان ترانسبلانتيشني كاني لما تمي بيرت اللي إبساكين نوني ملا كوميشيني كيسا وان جروفي ولا قال سنيرت يفتو برباك كلي قباتني في غهامت نمني كن نجرات في غهامت مالك نجرات في غهامت حركه قالو نمني باسي باسي اسطفه كركتو ولا قال سنين اسوهين غوتي وان اسطفوف بودا اودو ان هوجتمني نما قالو جرا فكين سلبا نمني انو بلد جروب ايسا تايب بلد جروب ايسا وصو هنبين هنت أجداني ثنين دفن يو كان أمو نو أبولي ينجداني ثنين دفن نوي ميديكالي لالمالي فروما ديگاتي متخرارمو هدو تجيرا كانكا أدو بالإثنين تنهاسوهن واني يرو ديرا برواجتو هنگ أسرات تحاسوهنو بشان تما يو كان كيز ما نكنا يو أرغامي أنا يو كان دكتور نصر الدين كونتاكتي قداني كونسلتشيني وصو فولتاني ويا ترون صدركاتو كفار جيرا ترانسفلانتشيني سوري ترون متي كالين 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 success rate illee baaye balla success in transplantation kalenji jiramu qofani miti kame yerde taw erga transplantation in dalagame bodalle organ versus graft rejection in yokanammo erga hojjetame boda compatibility ni saku akasuma ittifufufi yero boda qamni ku reject godun member of يوكان إلمنتي سكسس ريتي كيسي جرا سو بيكانا تخالين باك هدو تي دلاغم باك هدو تي هاتا او امو ودوما هوسبيتالا جننو ودوما هوسبيتالي كونيس سونيس ابلوس هين دلاغ ودوما جننو كيسا مو اوغيسي كيزي نمبر اوف كيزي يوكان كيزو تباي اي دلاغ مرتيسا يونيتين هوسبيتالا غاري تا اوكو فاميت بيولينجين هوسبيتالا غودا تا اوكو فاميت يوكان يمو هوسبيتالا سينو قوها بيت professional support برباج نم اچ سيني سنيف هنگا اسو هندو فندورا ايغالي ارگا هوسبيتالا سينيس هنگا اسي ديموس بودا اللي نم professionally support اسا قد برباج نم افان قوفي يكو بيت نم اغم مالا وجين داباتي فاكينا قوري چومتو كو يوكا دوگم گرو تاتي نم نگافة جراتو قبا يرو مارا دكتور ارگتو دابوني مالا اني نمون اکنا ورا كرونيك ديزيز يو كان يمو ديبي عدد داتي ورا ساعت إلا من كيسا توق إرغة ترانسپلانتشن إن دلقة مي قريتشا كان فايدة مو كابا يو وكوبيت نجري كان فايدة مو هنك أمن professional support برماج so كيسا تو organ ترانسپلانتشن كيسا تي وصو تركي هن دفين دورا يو تقاتي information ما أرغة تفجججة consultancy برماج تركي وصو هن دفين دورا هاي باية غلطو مي دكتور تا ميغا ما دكتور نصر الدين تين ديبيو بربادا دكتور نصر الدين كان عند رقون اسم مودة تجرا وانتو تاسين دورا نمودة تنكيسة تكالم دبتشو برباتيسة أورغان ترانسبانت الى فيشنتوني بيجا كان دفني ايقاس بودا ترانسبانت اسوهن تاين ديبئن يو كان مو كا بيجا برادي مود اختر كمان تورا نيجرو حالا كمين تا جنني هو افدوبا ديبنه قرانو كوفا انفورميشن غها تا كبا تشدا بو اسان راهن كا دوكمنت ما اسان كوبي فتني دوفن كان يو باك بروفيشنال تا ايتي غرا افان بي كانا تي افان تركي ديتي دي جيرامو دابورا وليت دوفينيا دوناري تي في وليت دوفينيا بيشانتي كان راغان كولكوليسو سرتي هي كم ولا بورا هنكاي دبي اتيمو اساني يو واي ولي اسيندر انفورميشن واي وان ان كابانيف وال والهباتين سدبورا هنكاي تي في وان كان فكرت ان را اكسماس بلاد جروب تي كان كما كان ما كي ستي هم تمام من تو كان كان فكرت را هنكاي فني تو سو يالا ارغتين فدي انت شنتني جرني يجو باي غلطو مي دكتور دكتور تا اسرتو وان تدبلت قبدا فكين ناف نمولي توكو توكو مالك غاك ابو مالك سن ابدتنيت كاني دف يو اس غانيت نينجدان سربرايز تا مال سربرايز اسان غدا فكينف مالك وان قمنوف
kale nama kale nu kennu danda urra ni bitan na jedani sammu ke satti yadani tinin duf nama me kamiti sirri miti ya sera bi jahana ke satti wanti akasi hinjur hinjur kale bitatunis kale bitatu kale urguru wan jedamu dorga dorga etikali dorga da kanaf organ transplant kana ratti kale namni kale fail ta age jirachu dirqama jedame bi yarra referring barahef ufuma family ufi kesa donari kope fate testi gode hospital biye kesa tetti approve ta e ufu qaba male donari bakbrati argadde kajedu kun injiru jechoda haye baye galato mi doctor me organ transplantation kan ratrakom bra mudachu danda jeda me kayada mujira why organ transplantation kan ratti rakkin biramo kajiru namni kennu fi namni fudatu sirri wal beku ka because worry ethics group is on commission ethics suni isan hundayu adda tibasani from isani kana nigafat yo kana mo fakenna fi yo ani kale ka isake nutate inni kana ke nutate wali galle yo kadu nutate no hundayu gafi gosato ko yo kan garagara nigafatu fakenna fi yoluma ke isa dabar sitaje duni mala analle ni mo yoluma ke isa dabar sitaje duni ni mala yichun hariron isani kun dugama hariro fayya qabesa tayemo hariro malak arati hundaida organ trafficking yete kan adam bafatu yete gafilen gafata malhed yo worra wal food antate marriage paperin jiddirqa majratu qam yo ammo bar certificate len akasuma argamu qaba kunin bakkan jir tasufani gana asi bar certificate biye bilulain usresa marriage certificate usresa jechun inta yero adad asta ani guya guyan hotelata ani guya guyan basi basani yoka dialysis senu kanin hunda rakina kanunda kes odo hinsen biyatti yoka nama be kurra gargar sa fudatani counseling fudatani sinin duhu yoka namo yo yero qabane tinin jenne anga dandenetti nama kasi gargaru hindandenna ka organika nafakata ibole amadu bachajirtan kanarra addi wantete wanti walla namu dandaw mal mal fatu jira biyesana kesatti diben tokko tokko kansarin iga fakena fama leukemia yokani lymphoma diben bone marrow yokan maljira ma dibe ya diben kanini heddun isa sadarka hintane reyo kaga hutate inille transplantationi barbaachis biya kana tindalagam pediatric age group ijolleni istahe namni guddani istahe bone marrow transplantation biya kana tini dalaga sunille kharefi sani wol fakkat har ka calu namni wana sid dalaga muhin se hani yo kan mo namni be kulle information hin tane qabatet hospital wan kana dalagu di sani hospital birade mani erga rakkatani boda umarat dufan kunille service biya kana kenna muke sa to kota uisa ipsufi tinin jira IVF in le successful rate sa ba e ka olkaada hagamma patient to tan nuradu fan kesa IVF fidan hagamma ka successful hintani argine kundinu gara tarabbi hagawu ulfani de ba ni jiru ya tara du balkin hena kanaf inille akas tarabratin mo chulone dadda do ko normata kana teko adana balif malifi demand ni sa baye tujira ya baye tujira malifi tokofa namni tokko rakina wal hormata yo qabat kesatu dubartin jechu odo turki indu findura mal godu qabat miti ya odo asin du findura testi dan tokko tokko tujira fakkenna fi yoti qate namni tokko prolactin testi no hairgo thyroid secreting hormone TSH no hairgo T4 no hairgo AMH antimullerian hormone no hairgan yotinna yoti qate kanni no hairgan no so hairgani bareda du funduratti odon du finje kesetu war IVF yo kan murakin wal hormata qabu usun du findura akuma du fo karo sanin testi wan ergu qaban tujira mali fi as achiboda je atakka je alama yero itti deresa testi kana wodo dajecha kesatu salpingography HSG filming kun ka wodafi je atakka embryon transfer usunta in je atakka dura ka u qaban kana yero aspirin sai sane gabab su dajecha testi wan biye godani
أسيرغو كمان تجرا كان تيستي وان كم كم أكتة بيكود أبدرا وسوكسال تنقولني غارين الدنيا يعني. At least وان توتو ما نم جدتي دي كولي تاني thyroid function تيستي AMH يودن دهامي sex hormone like LHEV luteinizing hormone في FSH يودن دهامي AMH يتون أجين reserving أجين عنكم capacity ميكا تجرا عنكم تجرا كاجي دو تلمام فيوتي كاتي كانا التراساوند يو جراتي بريدا سالبينغوغرافي يو جراتي بريدا اتليست كانين اوسو نما ارغني او دو اس هينغا هندورا غويا كما كدو فو قبان بلانغو دو فين دندين كبرامو عمري دوغانو هيمو قبان وغا افرتاميشن وغا شانتام وغا عمري ديرادان اكوما عمري نما سودو ميشاني اول عدد دبرون دوبرتين تك ريزيرفين ايغي اساني رتاديب ريبرودكشن سيستم اساني دولوما ديب هرمونال تشينج هيدوتو راوات سو عمري دوغالي نماتيم باي برباچيسا كوني خدو برتيت يوتي قاته كنينو مو اسو نماتيماني سامبودا غويا كميت اكاستوفو قبان غويان باي برباچيسا كما دكتور رجيده غويا سايو ميس غوته منسترال سايكلي جيت انو ايغو فدركم so last menstrual cycle isani bekun dirqa nanno kamitta kitdu fu bekun dirqa kunille yeros namagababsa yero turki kesaturan akkasumas basi hintanef akka hinsat elamne namagargar kadubarti yo tikate kar gara dira yo debine dirito koyo tikate spermiogram osono erge gahar sperm count yechu spermiogram ra waheddu adam basu dandene ya physiology sa in morphology sa damba sun dandena counting sperm cell counting sa damba sun dandena yo danda hame ammo yo kabe kantate armadura yalu armadura IVF yalu fi yalu dabu isanille odona beksani bare ya reporting kun ba ene magarga jechun yero tokko hintane jechu yero lamata hinta jechu minami tokko tokko aesthetic air transplantation ni kanaf namoti bayen biye kamiradu fuzimber يروبا استيسس كده كيسه تو هير ترانسبلانت اف اكو دكتور رجنه يوروبي في يو اس اي را نمي تدحو بيشنتين كنا اما كرسر رابا الفاجرا بيجر عليهن غني يتلو سمجرو اسيت تجاجل تكنولوجي غارين اللي وان جروف غراس دفني كبرايمو خرا الكانيتين والقبته الكان امبلانتيست ديبيتيمو سيرجري ارغ الكاني كونيله اسيتي حاله غاريدان برايزي غاريدان دلغما انا بيشنتون نيكينيا اسفلتاجرو ايغف دلغماني ديبي اني مودمو فيد بانكين اسانو كناجران با ايغاريدا خراف كونيله حاله كنان اكهوبتمو رابراتينيمو بيي غرابرياتي تيوغو ديبيني غرابيكيناتي تيوغو ديبيني dukumni onne biyakennatti akuma dukuba kale kana ni baata technology biyakenna juro haga ammatti okay amma sagarka ko ye insagari rahajira tumale wanti heddun haga ammalle biyatti hindalagamu kana fiyacha patientin kenya yo dukuba onne kesatu valvin huda jidani ni sila valvi huda I think yeah stenti ta valvi ta debetimo bypass ta operation won kunnin ba serious ida sanaf kharad ku onni tin le wal qabate technology ba e good gari tu jirasi kana worri ethiopia ra worri fargudan worri mane ala ethiopia worri fargudan contact ni godu chuin dandani asitti wan isan barbaachisu yaala isa akasumas prize isaale dursuma qopeesineeti kennu fiin dandeena kanu majechu barbaada haye baaye galato mi doctor nasruddin doctor ta why aesthetic kan rat white double to qabda wan gaggari kaase doctor nasruddin aesthetic si hojenu anadaadan ha qodu fakkeena reference jenne mire why reference atum beeta reference sabab addaati namarra harcawu ni mala yokani munamni sabadati mulawu ni mala mulawu jenna nanno ke natte garu araba ka himfakkan araba fi miti word mamatti na dustetu
rifeensi namarraa duuduu molaa'uu moluu ta'uu jechuu barbaade sababuma kamiinuu rifeensi namaa namarraa yoo ka duudu taate yoo meedikaal ta'uu baate fakkeennaf akkuma qaamni keenna qaamni keessi qaama keennaa kun dhukkubsatu gogaan nafa keennaa kunillee dhukkubsatuu inni mala rakkinni isaa gogaarraa ta'uu inni mala akkasumas ammoo metaaboolikiisi dhibee adda addaa ka keessaa ta'uu inni mala so sababa kanniiniin alaatirraan kan ka'e rifeensi fakkeennaf qilleensarraa ta'uu inni mala bishaanirraa ta'uu inni mala looshiniin nu fayyadamnu ka gogaa keennaaf rifeensa keennaaf hin taane ta'uu inni mala sababa adda addaatiin rifeensi namarraa duuduu inni mala umriidhaan ta'uu inni mala rifeensa kanniin deebisanii dhaabuu inni danda'a actuaalii tiraansplaanteeshin jechi jedhu kun yoo sirritti babal'ifneetiin hin jenne hiika adda addaa qabaatuu inni mala gabaabsuudhaafi rifeensa bakka baay'inaan argamu irraa fuudhanii bakka rifeensi namaa haphateetti dhaabuu jechuudha kuni teekniikii adda addaa qaba teekniikii adda addaa teekniikaal paartii ibsuu hin barbaadu wanti biyya kanatti rifeensi ka olmoost bakkuma hundatti dalagama jechuu ni dandeenya haa ta'u ammoo rifeensa dhaabuun yeroorraa yerootti teekinooloojiin baay'ee jijjiirameera baay'ee guddateetiin hin jira beekumsi nu waggaa lama dura qabnu waggaa sadii dura qabnuu fi har'a qabnu baay'ee garagara iskiiliin nuhi waggaa lamaa sadii dura qabnuu fi har'a qabnu baay'ee gargara haa ta'u ammoo yeroo tokko tokko rifeensa dhaabuu irratti wanti nu qunnamu namoonni infoormeeshinii gahaa nama beekurraan argatan maal ta'u namuma turki jiraatu wayii barbaadanii yookaan immoo oonlaayii walii babarreessanii tumaani waan hunda beekan uf seehanii sanumaan ka'aniitiin hin dhufan nam tokko tokko meebi nama gaafatullee hin qabu taha yookaan ammoo namni asii sunillee beekumsa gahaa waan hin qabnee fi mis daayireekti godhuu inni mala as dhufanii namoonni rakkinni eessa akka deemuu qaban waan hin beeneef rakkinni adda irra gahuu hin jira yookaan ammoo yeroo tokko tokko maaltu nama qunnama seeta nullee ima nuu bilbilanii kudhan bilbilanii kudhan nuu barreessanii haga hifannu takka ani faanti yeroo hedduu nama kudhannatti deddeebi'eetiin jedhu keessumee suuraa rakkina qaba bikoos toopikii tokko yeroo dhibbanaasa'u yeroo takkaa lamaa sadii waan haasa'amuu qabu keessattu andallaayin godhee namatti nima saniin booda hin danda'u obsan qabu maaliifi namoonni akkasii yeroo hedduu nama dadhabsiisu malee xumura isaaniin argitu akka ani analaayis godhetti jechuudha kudhan bilbilanii nama ifaa jessanii san booda hin dhufanii dhufanii bakka hin taane gaaf dhaqaniitiin hin jedhani wayyoo rifeensi kiyya badee meerra deebiitiin hin naa hojjedhu natti hin toluu ji'a rifeensi tokko yoo takka bade ji'a ja'a eeguu qabu lammata rifeensa gogaa namaa uruun hiika hin qabu soo ji'a ja'a eegi yoo jettuun noo rakkinni hin jiru waraani maallaqa rakkina hin qabu naa hojjedhu rakkinni maallaqaa miti ani maallaqa qabaataniifii miti dhugamatti yooma dhufuullee baatani yookaan yooma dhufaniitiyyuu jedhan jechuudha atleast consultancy haa fudhatan ani wanti nu hojjetuu barbaannu horii qofa miti ani xiqqoo saba keennaaf waan nutti dhaga'amu waan beenurraa namaa qooduu barbaanna ani akka fakkattillee haa nu argatani bilbilaa wal arguu baannullee yoo an kaasuu baadhillee maybe doktor argatuu inni mala yooma bilbilaan nu argatuu baatanis miseejii namni barreessuu hin beekne voice miseejii haa kaa'u san booda yeroo nuu toletti itti deebineetiin hin ibsinaaf tokko ibsi gahaan barbaachisaadha lama eenyutu waan san hojjetan baay'ee barbaachisaa namni hundi peensatii harkatti qabateef jecha rifeensa dhaabuu hin beekaa miti rifeensa yoo jennu akkuma onnee tiruu kalee kanaatti iddoo kennuufii qabna yaalli isaallee yaala yeroo takkaatiin dhaabataniitiin gaafuma san hin dhumu san boodallee itti fufa kanaaf namni waan kana hojjetu eenyu ka jedhu beekuu barbaachisa biyuulingii ilaalanii deemuu miti biyya kanatti rifeensa warri dhaabu hedduun isaa biyuulingii ruum oopereeshin ruumii kireeffataniiti malee hospitaala argansanii miti ka waan san dalagu hospitaalota biyya kanaa jiran hedduu keessatti ruumii hospitaala saniittu guyyaa saniif kireeffame malee yookaan immoo meedikaal seentarii sanitti guyyaa saniif kireeffame malee kuwaalitii hospitaala sanii hin ibsu isteetiksiin rifeensa
hospital ra ad namni ro to ko hospital e balu de ma hospital ke sa maqa isa mali amma fa ke na vip si go na namo gasha no ga kudan experience gudda ka bu kanu tama non sine go na hoje nuni hospital kam je no hospital ga fatun sirri ma eddo kamitti na hoje tama na makam tu na hoje ta eddo ni toje ta hygienic sterile mu akami kana ga fatun mirga kam be kulle ka bu ammo akkasuma ammo nulle amalo kam nuhi wan fayyana mami hojetu barban wani bareduma ufaniti ni isa fokisulle hojetu barban wan itaman haga to ko isani rabe kana jenneti ni wan itaman wan nama sani taw amari fe sato ko yo shepi bas no mutanno ke nalle dabalet akana odosi ta ye jenna yo kanali bas no distance isa millimetri me kan hanga wulira fagatu odo ijollen hojetu tunni miss you kagotu tate kun hintane jenna yo masan disijini sani jijitu to indan den refen sa dabatu jettun akuma godan godani wa asira dabani demu mit detailin isa balla hanafi professional support number ba ani asuma dufani daba sifatani demu ko hodon tain professional support number ba jis qurichi na maken na dugama qurichi be kan war ba jis mesotherapy na maken na dugama mesotherapy da be ku war ba jis marifi business reference business aesthetics akamale abuse ta et ninjira nam ni wartu anille indi kaje anille no jedda je nam me qatu wan hintan irqu na me tinin afan qabate tinin galati ninjira akka sintane dursa tinin nuga hadda wan beinun isin gargar dubbin dubbi business eti mit dubbi fayiat business in sambod yani nam ni humna hin qabnes ani humna hin qabu yo kaje dutate rakko ninjir inu magargar raga dande nutti wan dande nun jeccu gi so information ni gahar gadda kesa tu war america ul makatani tin asuma hin dufina odo hin dufindira info gahar gadda oso hin dufindira wan nam ni jeccu cakasa nam to ko ma nam anje dufi da grefti ne kana da abda je grefti nama nam ni refen sabab ka fudan hin kamne grefti number nam gafata to ko mali fakka gafe kase nam gafata seta warra online marketing da lagu kanatu wanna hinjirre wada na masena yo ufta akkana si gona akkasi tana lakko sagana si da na bakka akkana si gona akkasi tana je ani mo ani umama ki yirra tille wa na kasi namu fu yu wada sai num barbadu refesa kuma afur bahu fu kuma afu hinje duni kuma sadi dibba shan je dani ka kuma shan bahu yu expectation ni sa over attention ni barbadu so refesa ilaji se qabtile nan kakas gati da mit gatin inu ma hasawa dolara dibba shan rae galle hanga kuma sadi jedu in danda gati mit wanti qabiye ni sa sirrit na magalu qab yero heddu maltu nama kunna makabira gati haga na ma jedanit ergas dufan shampoo nan gana si barbaaji sa bi taddu jedu kremi na kana si barbaaji sa bi taddu jedu akka si barbaaji su oduma be kan marketing if akiti tolu tarife sa daba ni bicha ke sa ambi sani sittiman ni tikatif ka dibba shan jedanit ka shampoo yo tidabalan dibba sadde dufa kalojina yo tidabalan kuma dufa mal dufa mal dufa mal dufa qolichuma yo qolichuma fayyada man sani yo including godani godan qolichuma yo gati man normal ille yo sontane gati biratin bitani kane tirat tidabalan ya kanam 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 hubanno kana argatu fi at least dursani gafatu warbaaji ya karifensa kan gababu matte dental aesthetics ni harki calu hollywood smile kajeda mukana crown jechu crown jechun namonni ilkan isani woldedder fakkena kun achi bahe kun asene yokani mo alignment isani wolingitto kakuno zarzarra jedama ka garagara jiru kannini hollywood smile shape barbadanin ilkan ujeshi sunin dandama kabira ammo namot ilkan inqam umri ni stay mali ni stay namni ilkan of kesa inqamne isa implant jedama ilkan dabu fini dandama ilkan dabu jedama biyekena so kunini le hun isa to detaili kam ilkan to ko implant go ne wojenno imagine wanti ilkan ke sa senu civil suni foreign kam kama ke na fi mali makani sa kama ke na fara alaga alaga kama ke na alaga so wanti kama ke na ke sa senu sun kama ke na toxic or to non toxic yero dera ke satti mida kaminu ragesa
kamtu isa duga midan isa tikara kaninu da compare godu barbachisa fake na ham porcelain yo fudanne ke isa metal ke sa qaba yero era bo da nam du kubusta he qama namati hatika tulle toxic ta ul isa hin ol garu kambira kambira amma worri porcelain hin ta in heddu tujira brandi garagaratin yechu maka garagaratin so kaninille isani filatuufu yookaan filanno isaan filatan san irratti gargaaruufu professional support barbaachisa maqaa qofaa miti dhugama wanti hojjetamuuf sun biraandima hojjetamu sanirraa biraandima isa hojjeta sanirraa dhufemoo akkuma asitti argaa jiru yookaan dhagaatin hin jiru biyyuma keessatti andar laayisensii wahii tokko hin qabne bakkuma adda addaatitti ilkaan fakkeessanii hojjetanii fidanii namaa dhaaban baay'ee nama mudata kunniin waan jiru so ilkaanis ta'u ani namni odoo hin nyaanne hin jiraatu ilkaan immoo baay'ee barbaachisaadha keessattuu bareeduma qofa laaluu miti ilkaan akka barbaadetti bareechisuu ni dandeetta garuu wanni irraa hojjetamu sun baay'ee barbaachisaadha fayyaa namaatiif porseleeniilleen ilkaan bareechisuu ni dandeetta zirkooniimillee sirrii bareechisuu ni dandeetta bareeduma badhee ilaalamu san qofa irratti hundaa'ani ilkaan hojjechiifadhee jedhamuu hin qabu so dhimmi ilkaaniillee xiyyeeffannoo adda itti kennamuu qaba professional support nama afaan namaa hiikuu miti nama kilinika wahii fuudheetiin nama geessuu miti nama hojjetu san waan inni irraa hojjetamu erga hojjetame booda waaraantiin isaa akkami kanneen hunda ka biraallee qaama ani yaadani jiraatu ni mala namni beeku nama barbaachisa kanaafi kanarrattillee consultancy namaa kennuu hin dandeenya ilkaaniin wal qabate aesthetiksii ilkaanii kan rifeensaa haala kanaan goolabna. Baay'ee galatoome asumarratti mee waa'ee pilaastik sarjarii kanarratti wanta dabaltoo qabda. Pilaastik sarjariin baay'ee bal'aa. Yaa fakkeenyaaf amma funyaan tolchatu jira biyya kana funyaani meedikaalii ka barbaachisutu jira ka hin barbaachifne ka bareedumaaf godhamu jira fakkeenya salphaa namni tokko halkan yoo rafu hin kurruuf haa jennu yookaan immoo halkan yoo rafu hafuurri isaa wal hanqata haa jennu sababni isaa sababni baay'eetu jira respiratory systemiin jechuun karaa hafuurri seeneetiin hin bahu karaa funyaanii kana rakki ni jiraatu ni mala as keessa lafeen rakki ni jiraatu ni mala foon bakka taanetti marguu ni mala meedikaalii sababa adda addaatiin hafuurri respiratory systemiin obstiraakshiin uumamuu ni mala isaaf funyaan sarjarii godhu sarjariin funyaan sarjarii guddaa miti kaafi immoo bareedumaaf dalaganii ka bareedumaa sunillee sarjarii waan guddaa nama dhibuu miti ka biraa aesthetiksiin pilaastik sarjarii warri borcii ofirraa hir'isuu barbaadu warri harma dalagsiifatu barbaadu jira ka biraas pilaastikiin baay'ee bal'aa pilaastik sarjarii namni hojjechiifatuu barbaadu namni ija tolfatuu barbaadu namni funyaan tolchatuu barbaadu namni gurra waltaruutu sirreeffatuu barbaadu namni harma xiqqeeffatuu yookaan guddifatuu barbaadu namni hidhii ofii bareechisiifatuu barbaadu namni gadaannis as jalaa kana sirreeffatuu barbaadu pilaastik sarjarii akkasumas pilaastik sarjarii baay'ee bal'aadha sirriitti beekuu barbaachisa pilaastikiin baay'ee nama hojjetu barbaachisa doktorootas ta'e yookaan ogeeyyoonni hedduu magaalaa kana keessa ni jiru haa laayisensii harkaa qabaatanii malee haa akka hojjetan hayyama muufii malee ogummaa gahaa ka hin qabne baay'eetu jira pilaastik sarjariin immoo yeroo hedduu riversibil miti takka bade taanaaniin deebisuun isaa baay'ee ulfaata so pilaastikii anuuyyuu hin sodaadha nama sirritti beeku bira malee hin geessu ibaru nama harmi irraa murame tokko sababa kaansariitiin booda prooteezii hojjechiifadha jedheetiin yoo dhufu dhugamatti yeroo lamaa sadii irra deebi'eetiin yaada qal'iseetiin harma ebalullee harma hin hojjeta jedhanii fi doktora sirritti hin beekne tokkotti kennuu hin barbaadu ijas akkasuma bareedumaafus ta'u rakkin adda addaatiifis ta'u so estetikiin pilaastik sarjarii akkas estetikiin kun akka qaama saalaati estetikii qaama saalaa akkanatti ka haasa'uu nama dhiba waa'ee kanaa hin haasofnu ka isaa meebii wanni irraa haasa'uu dandeenyu yuuroolojii keessi rakkinni wal hormaataa akkuma jiru rakkinni fayyaa qunnamtii saalaallee jiraatuun ni mala namoonni tokko tokko rakkina ejaakuleeshinii qabaatuun ni mala rakkina irreeshinii qabaatuun ni mala kunniin hundi isaaniitu
yaala ni qaba biyya kanatti namni erection rakkina qabu namni ejaculation premature ejaculation rakkina qabu kunni marti saatu yaala ni qaba biyya kanatti ni yaala waani yaala nemiti namni calliseetini qoricha gargara fudhateetiniin yeroodhaaf waan waan gaarii argatetti fakkaatee garuu yeroo booda rakkina solvit ta'uu hin dandeenye keessa seena rakkinaaf amma viagraan addunyaa guutuu irratti sirritti namni hundi fayyadamaatiniin jira garuu saayid effektiin isaa faayidaa isaa caala viagraan ka hojjetameefi irreshinii sirreessuufi miti ani adda haa ta'u ammoo saayid effektii irraa saayid effektii viagraa irraa fayyadamaniitiniin erection problem namni qabu yeroodhaaf fayyadamaatiin hin jira side effectiin isaa ka onnees tahi ka ijaas tahi ka erection of dura tahi fayyaa wal hormaata yookaan qaama saalaa irratti fayyagalan geessu xiqqaa miti kanaafi odoo garas hin deemin yaala akka waliigalaatitti rakkina san addaan baafatanii isa solvi godhuu irra wayya keessattuu namoonni waan kan hin beene dardarri yookaan immoo dargaggeessi umriin isaanii xixiqqaa yookaan immoo namni odoo kalee dhibee onnee qabu waan kana fayyadameetiniin rakkina addaa keessee akkas godhuu hin qabu kanaaf wal hormaata fi fayyaa namtii saalaa irratti illee konsalteeshinii gaa barbaachisaa odoo hin sodaanne odoo hin saalfanne konsalteeshinii kanaatiif illee gaafatu barbaachisa. Baay'ee galatoomaa lamman keessan hedduu isin galateeffachuun barbaada. Mee tajaajila kana hundumaa gaafa hawaasaaf laattanii kaffaltiin addatti qofaatti kaffaltiistantu jira? Sarbisii kennu kana ilaalchisee kaffaltiin addaa nu tajaajilamtoota keenyarraa kaffalchiisnu hin jiru yeroo baay'ee hospitaaluma wajji dalannu kan filannee wajji dalannu wajji soolvii goona waan ta'eef hospitaalli kun immoo kan kaawwaniin adda isa godhu nu waliigaltee dursuneetuma waliigaltee keenya godhannaa gatii irratti illee nuufillee ta'ee peeshantoota keennaaf kan keessattuu peeshantoota keennaaf namoota nuufinnuuf gatii baay'ee diskaawunti ta'e nu kennanii kanaaf kanumarratti hospitaala wajjin dalanna waan ta'eef gatiin isaan addatti peeshantoota keennarraa fudhannu hin jiru achuma keessatti hin kulittaa. Waa'ee kaffaltii ilaalchisee saniin dura akshuwaalii kun teeknikaal paartii waan ta'eef namaa himuullee nama hin dhibu namni immoo nu andistaandii godhu irratti rakkatuun ni mala fakkeenyaaf amma gatii rifeensaa yoo baasnu tiimiin dalaynaa namni tokko miti ka dalagu nama tokko namni lama lamaan haa dalagu malee hanga nama jaha nama saddeetitu jira gatii yoo baasnu. Ka hojjettoota ka meeshaa fayyadamnu ka ruumii ka waa hundaa'uu herreegneet achirratti gatii giddu galeessaa baasna ani 2013 jettee namni xiqqaate hin jedhu yookaan guddate hin jedhu ani garuu xiqqaatee fi guddatee odoo hin tahin hangam ta'uu danda'a ka jedhu avireejii godheetiniin baasa. Ka rifeensaa jechuun ka ilkaanii ammoo beekamaadha ilkaan tokko meeqaan hanga bitamu san booda humni namaatti hojjeta humna namaatti hanga hanga ta'uu qabu beekamaadha isallee nuyi avireejii maarkeetii gadi goona maarkeetii gabaa jirurraa gadi fakkeenyaaf amma ilkaan takka implaantiin nam tokko tokko 500 dhaabuunni malaa 400 dhaabuunni malaa inni xiqqaayyoo 100 ka ta'u taate sarviis. Fi warra hospitaalaa warra hojjetuu maal maal kanneen dabaleetiniin 40 yoo ka fixu taate nuyi gatii hospitaalotaati gadi buusneetiniin hanga tokko akkasitti dalayna harka caalu gatii odoo hin tahin garuu murteessaan wanni hojjetamu sun hangam takka kwaalitii qaba gatii yoo baastu gatiin sun dhugama waan saniif dizarri godhamu hin godhu barbaachisaadha lammata hospitaalonni yoo filataman gatii miti beesdi ka ta'u. Doktoroota sanniin hangam beekna doktorri waan san hojjetu nu biratti hariiroon keenya akkami yeroo barbaanne yoo bilbilleetiin hin jenne rakkinaa peeshantii keenyaa yoo ibsuu ka barbaannuuf taate argatuu dandeenyamu hin dandeenyu hospitaalli ammoo faasilitiin inni qabu maalinni wanni nu dhiyeessaatiin hin jiru kun akkam laaboraatoorii inni wajjiin hojjetu laaboraatoorii akkamiiti
لابراتوري اللي والدبرة وري لابراتوري كالين دلقو الكاني ثاني اللي كالين هاتا ومو نموني توكو توكو يعني استيتمنتي كانك أباتيتين أبيوز قلو تجير أكا كسنتاني لابراتوري غاري ورد دلقو هوسبيتال فاسيليتي نسال لي غاري كانتاي كامو نبوتون بوتو تتأمنو هاكا أوغيسا أوغيسا اتأمنو كانين في لنتني ولين دلين أنا فقطين اللي كانين رتون دايتين إمبا مالي جالساني تنيني متي كيساتو استيتيكسي والقبطي غتي أكبر بعد باسون دانديت فكينا في كراون وجهتي فتاجنو كراونين كدولار سدي تمات تجرا كدي بجات تجرا براندي نساس غرغر فكينا فما جرمن نمانجي دمو بيجا كانت مالي توكو مالي تنما بوهم سنين كجرماني سيو جنة جران كجرماني براندي كوداني واللقاون دانديت سنين كيسا إساكم تجبا سنين كيسا إلكان نام هوندا ولقيت أميت، إرغي نام هوندا ولقيت أميت، نام غري إرغي نيات دمير، بوني إساق وفاتور، maybe إسافو بوني سنيلة تريثمان تيم برباشي سوني بر نيمار، so يا لين نام هوندا ولقيت أميت نام توك توك كيو غافاتو، أفان غوتو إلكان غوتو جاتو، ميكان نما دل إيداجيت أكسي ميت، إلكان نما دورا، oral exam غوتا، panoramic X-ray خاسته، exam غوته، سمبودا غتي باست. مالي جلساني الكان غوتو يو كان افان غوتو مالك امي كان نما وجهت اكا سنجرم سو نوي اكسترا كانان الا كفالتي برا ونم غافا ننجرو قتل لي يو باسنو قدو غلا قد انيتي نم باسنا مالي وان نمني كفالو هندن دين يو كان امو كفالتي وان سني وجهن قبن نما ينغافا دكتور نصر الدين دكتور طان باي باي نسنجلتي فچو بربادا اتي امو حواسا كي كرا دداتي نغرغرات لين تورتي amma lemo awas ni kiyana jela himmi damini ne ogeyu ni fayya ke na kabe kun sa kaban be kun san ha hawasi sani gargaran je chaf achikate tini dufte video kana nu warabde ummata ange sufi yala tini injirta galan ni ke ugamat ha gana hinjennu ba e galato ni se galato fatu warban galato mi jela anil le dumarat wonti echu barbade atille galato mi ومن كان اللي يالا يالا مفوكانا تريتمنتي فوكانا درسي مالك كتافي مالك كتافي اكاميتك وجتمو انفورميشني نورا فلاتشو كابو جدا يالا لفاني اللي اكركني اغسيمو وسو يتنكو باين اللي لفانيتي وان براكيس اكن سين جتشا درسني وسو نكون نماني غاري لجدا يالا أسمارة تقوى أسمار بادا والفادا لا كيسا تقاق في تدبلا نمو نتركي أكا انتاني تبيغو نم توكو توكو تركي تركي بيا ركسا جير إلكار ركسا تريكو ما تكن كوا لما نجي تفديت من غالي جيري ما نم نوي نم نتوكو جيجو يالي أكنا شكات أكنا جير أني تنين وان هنجر وهي سمو نما كيسا قوت أني تنين جير أكا سيميت information إيقاها أصوين أرغتين أكا انتوفن وان باسي والقبت اللي وان فيا والقبت في ستو مالك انا كولين قبس يو قبا هاي قفا رفاي يو كان اسفنيتني وار كسا وجتي فتني غلني جيتا كيو كان جي على بودا ال كان سوفت مرانيتني ديبوني كان قف ال كان رابو يعني تي كي سوفت سوفت مريدي انما ديبو جي ربكن ثاني وان انت نو جيجي سي سو تي كي تي كارا كانا بكدو فرامو ماتي سادي سي وجي سا يمسي سي اكن ثاني تدفا akakkan engon yo dufan sirit rakko pani consultancy le gahar gatani ha dufani kabira ammo nulle ammo wonna intani ratti akairo nur rahin gumni barbada namoni toko toko akke na famma garatu na dukuba mal sawu qabaje akana tiyalla kana anjur ani wonni gafatamu qabulle tikko iratti yadani tinin gafatu barbachisa yero akanu rahin fudanne namo toko toko debi debi sunu yu na maliba woni ni gafa tofi woni ga inu irae gulu woni simat tanafi namo ni nu kunamu barbada nille kanu banno ke sagalchani yero ke nafi won na gafa tamu qabul ke satu medical report nam ni qab o do medical report in qamne o manu gafa tina ke satu yo medical ate why aesthetic treatment kale na dukku baje kale ni sa dukku biti ani haga dokumenti argutti wan dokumenti ta hanga argutti dukku isa sa kale je de tinin amanu fi barbaad so faili sanin na argu qaba kana fakkata
understanding yookaan hubannoo gahaa qabaatuu qaba namni asoonni martuu rakasa jedhanii akka fiiganii hin dhufu hoteelli rakasa jedhanii akka fiiganii hin dhufu hoteelli rakasaan of course wanni rakasaa hin jira garuu ani hanga fedhi biyya nagaa illee ta'u biyya gaarii illee ta'u of eeguun barbaachisaadha waa hedduutu jira hattuu meeqatu jira ka fayyaa namaa yookaan immoo nama gowwoomsuuf deemu nama meeqaatu jira akkuma biyya kamuu jiru asillee wanni martuu hin jira kun akka isaan hin qunnamneefi laf jala waa hunda beekani dhufuun barbaachisaadha galatooma. Baay'ee galatooma lamman keessanuu guddaanis hin galateeffadha daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya gaa wal'aansa adda addaatiif akkasumas ilkaan dhaabsifachuu rifeensaaf waan barbaadaniif biyya sana dhaqxan viidiyoo kanarraa waan baay'ee hubattu jedheen abdadhaa lakkoofsa bilbila isaanii isiniifan kenna lakkoofsa bilbila dooktar Taha pilaas 9055-3663-4517 pilaas 9555-3663-4517 kan dooktar Nasruddin pilaas 9055-489-6673 irrada isiniif deebi'a pilaas 9555-489-6673 bilbilaa fi karaa watsaappii yoo isaan bilbila isin irraan kaasan ta'e sagalee dhiisaa fi yeroo qoommii ta'an sagalee keessan dhaggeeffatanii isinitti deebi'u namoonni immoo gama qaanqee shoo'itti dhuftanii yeroo dhuma gara yerootti viidiyoo dhaggeeffatanii bilbila barreeffachuun isinitti ulfaate bilbila dooktar Taha tokko meenaa erginaan jettan adaraa rabbiin irraa dhaaba asirraa barreeffadhaa kunoo. Fardi hin geessa malee hin loluu jedha Oromoon isiniin isin geera fideen wal isin barsiiseera bilbila isaanii isin kenneera inbooksii dhuftanii bilbila nan gaafatanaa qofaatti. Hojiin keenya mirga maamiltoota keenyaatiif amanamummaadhaan falmuudha. Muuxannoo waggaa 20 ol qabna goobanaan dasosheet dhimmoota seeraa kan akka balaa xiyyaaraa balaa konkolaataa dhimmi immigireeshinii dhimma maatii dhimma seeraa kamuu irratti tajaajilni kennina waajjirri keenya inni muummeen seent pool minisootaa yommuu ta'u waajjirri keenya inni dameen immoo shaarlet noors kaarolaayinaa goobanaan dasosheet furaa rakkin seeraa keessaniiti lakkoofsi bilbilaa 1888 goobana 5 yookaan 1888-462-25 weebsaayitiin keenya goobanaalaaw.com. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa gingilchaa marsaa sadaffaa torban kana waggaa kana guyyaa har'aa fudhadhee dhufe asuma irratti goolabnee jirra torban sagantaa biraan amma walitti deebinutti nagaa waaqayyoon nuuf jiraadha.